Maqaan kiyyaa Meesii Fiqaaduun jedhama. Kanan itti dhaladhee godina Wallagga Lixaa naannaa Gimbii yoo ta'u, barumsa kollee kutaa tokkoo jalqabee amma kutaa 8tti mana barumsaa naannaa keenyatti argamuttan baradhe. Garuu kutaa 7 gaafan ga'u mucaa safara keenyaa kan mana barumsaa tokkotti waliin barannu jaallachuun nan jalqaba. Mucaan kunis nama baay'ee cimaa fi akkasuma amalli isaa gaarii akka ta'e waanan beekuuf, anaan immoo isaan jaallatamuun baay'ee waan na gammachiiseef jaalala isaa battalumatti tole nan jedheefi. Anaa fi innis erga waggaa tokkoof jaalala gaarii waliin dabarsineen booda garuu gaafan kutaa 8 xumuruun qabxiin koo na jalaa hafe. Anis erga qabxiin koo na jalaa hafe barumsa baay'ee waan na jibbisiiseef ollaa keenyas hiriyoonni keenya kan shamarranii ijoolleen barumsa addaan muranii gara biyya ormaa deemanii jireenya ofii fi jireenya maatii ofii jijjiiran waan jiruuf, anaan immoo erga qabxiin koo na jalaa hafe jaalalli biyya ormaa na qabuu jalqabe. Kanaafuu barumsatti deebi'ee barumsa barachuu abdii waan irraa mureef jaalallee kootiin guyyaa tokkom akkan biyya ormaa deemee hojii kana hojjedhu nan gaafadha. Innis immoo baay'ee natti aaruudhaan akkananii biyya ormaa hin deemne natti hime. In ta'uu biyya ormaatii maal gootam asumatti barumsa keetti deebii baradhu malee naan jechuudhaan na dhoowwu ture. Haa ta'u malee ani immoo haasaa isaa hin dhageenye. Otuma inni lakkinaan jedhuun gara Dubaayitti imala koo raawwachuudhaaf piroososii jalqabe. Otoo hin turin fiizaan koo gaafa naaf deebi'u garuu guyyaa tokko jaalallee koo beellamee akka fiizaan koo naa deebi'ee gaafa akkasii akkan biyya alaa deemu itti nan hime. Innis garuu akka durii gammachuu hin qabu. Guyyaa tokko akka wal arginuuf bilbilee fi gaafan beellamuudhaaf bilbila isaa dawwalu bilbila na jalaa kaasee akkananii sagantaa qabee fi isa waliin yeroo gaarii dabarsuu barbaadu gaafan itti himu bilbila koo narratti cufee bilbiluma isaa hin cufata. Deebi'ee gaafa yaalus bilbila isaa argachuu hin dandeenye. Garuu utuu kanaan jirru guyyaanaan gara imala koo itti raawwadhu naaf ga'a. Har'allee jaalallee koo bilbilee kottuutii na geggeessi gaafan jedhu har'allee akkuma dheengaddaa aariidhaan bilbila narratti cufee yookaan koo taate hin deemtu. Garuu ofii keetii murteessite taanaan deemuu dandeessaa naan jedhe natti dubbate. Anis immoo fiizaa kanaan birriitti kassaaree waan jiruuf jaalala Dubaayiin qabamee waan jiruuf humni kamuu of duuba na deebisuu hin dandeenye. Utuma jaalalleen koo natti aaruun utuu inni nan geggeessin imala koo gara Dubaayitti raawwadhe. Dubaay dhaqee ji'a 5 gaafan turuum lakkoofsas bitadhe. Biyyas bilbilee maatii koos dubbisee lakkoofsa isaas sammuu keessaa waan qabuuf isallee dubbiseenii waliin haasofne. Baay'ee natti aaree waan jiruuf dhiifama gaafan gaafadhu. Garuu baay'ee waan na jaallatuuf akka garaa natti hin jabaanne waan beekuuf utuu garaa hin jabaatin battalumatti dhiifama naaf godhe. Anaaf innis erga bilbilaan bilbillee wal argachuu dandeenye imuudhaa fi waastaappii akkasuma miseenjaraan kara kamiinuu wal qunnamne waliin haasa'uu jalqabne. Yeroo gaarii waliinis dabarsaa turre. Jaalalleen koo baay'ee nama cimaa waan ta'eef biyya ormaa keessatti hiriyaa fi obboleessaa akkasuma abbaa naaf ta'uudhaan onlaayin irraan baay'ee na jajjabeessaa ture. Abdis natti horaa ture. Garuu guyyaa tokko wanti hin eegamne anaaf isa jidduu galeem walitti nu muufachiise. Anis akkuma nama tokko feesbuukii banadheen sooshaal miidiyaa fayyadama. Garuu guyyaa tokko mucaan wayii feesbuuk irraan aad fireendiin natti ergate. Anis garuu aadii sanaa utuun hin deebisin waanan tureef mucichi keessaan barreesse akkan aadii isaaf deebisu na gaafannaan anis immoo nan deebisa. Mucaan kuni natti kalaa'ee na waliin haasa'uu jalqabe. Yeroo dheeraas na faana haasa'uu jalqabe.
Garuu mucaan kun utuma hin turin gaafii jaalalaa naaf dhiyeesse. Gaafa inni gaafii jaalalaa naaf dhiyeessu ani immoo akkan jaalallee qabuu fi jaalalleen koo eenyu akka ta'e itti nan hime. Mucichi yeroo baay'ee hiriyaa feesbuukii waan tureef koomentii fi laayikiin yeroo hundumaa na bira dhaabbata ture. Yeroo hundumaa hiriyaa turre. Anis garuu gaafa inni gaafii jaalalaa na gaafatu feesbuukii jaalallee kootii yookaan feesbuukii mookii kootii suuraa kaaseenan itti nan erge. Jaalalleen koo kan yeroo hundumaa koomentii naaf kennu kan feesbuuk irratti na waliin qoosu mucaan kun jaalallee kootii jedheeni itti nan erge. Mucaan kunis battalumatti feesbuukii jaalallee kootii fudhachuudhaan dhaqee jaalallee koo aad fireendii gaafata. Isaanis hiriyaa ta'e garuu guyyaa tokko wanta hin yaadamnee fi wanta ani guyyaa tokko abjoodhee hin beekne narratti raawwate. Innis suuraa koo fi suuraa isaa wal biratti akka naaf baruudhaan akkas jechuudhaan maxxanse. Jaalallee koo jaallatamtuu fi kabajamtuu koo baay'een si jaalladha ati anaaf ifaa lafa dukkanaati jechuudhaan suura koo poostii godhe. Jaalalleen koo battalumatti poostii sana gaafa arguu dhaqee mucicha keessaan dubbisaanii. Intala kana eessatti beektaa maal walii taatan jechuudhaan gaafa inni dubbisu mucichis immoo odeeffannoo ana biraa argatee waan jiruuf akka jaalallee koo ta'ee itti himee waan jiruuf lakkibboo isheenuu anaaf jaalalleedha. Erga wal barreetii waggaa amma nageenyeerraa baay'ee na jaallatte anis immoo baay'een jaalladha jechuudhaan itti dubbata. Akkasumaan illee iccitii jaalala keenyaa muraasaa waan itti himeef akkam baay'ee jaalladhum akkaataa wal barumsa keenyaa waan ani itti himeef dhaqee immoo isa kana milikkata nama akkasiin jaalladha jettem. Inni sun immoo yoosi ta'ee obboleessa kiyya ofirraa dhiisi mucaan jaalallee kootii jechuudhaan jaalallee koo isa dhugaa kanam akkas jechuudhaan miira keessa galche. Jaalalleen koo mokiin koo yeruma sanatti miiraan dhufee impostii mucaa sanaas iskiriinshot godhee suura kaafate akkasuma footoo sanaas daawuloodii godhate keessaan natti ergee na reebuu jalqaba. Jechoota hin taaneen akkasuma na darbate ammarraa kaaseen bilookiis godhaa wanta na biraa qabdus hundumasaa maatii keessanitti siif kennaa naan jechuudhaan jechoota hin taaneen na waraanuu jalqabe. Anis immoo mookii koo amansiisuudhaaf yaalus anaaf amanuu hin dandeenye. Egaan mucaan kun dhugumaani guyyaa tokko gaafii jaalalaa tole jechuu miti yookaan immoo jaalallee isaa ta'uu miti. Wanna akkasiitu uumama jedhee yaadeeyyuu hin beeku. Garuu wanta hin taanee fi wanta yoo dubbatan amma dubbii hin geenyeetu jaalala keenyatti summii ta'e. Jaalalleen koo mokiin achumaan guyyaa sanaa kaasee bilookii na godhe. Waastaappidhaanis akkasuma iimuu fi teelegiraamii miseenjariinis bilookii na godhe. Yaalees argachuun hin dandeenye. Kanaafuu dubbiin kun anaaf isatti summii fi jaalala keenyatti dhukkuba ta'uudhaaf waan hojjetamedha. Malee guyyaa tokkoof abjuu akkasii abjooddeenii hin beeku. Mokii kos dhabee guyyaa tokko ciiseen rafam nyaadheen dhugam jedheenii yaadee hin beeku. Kanaafuu adaraa jaalallee koo mokii ergaan kun yoo si bira geesse akka garaa naaf laaftu sin beekam. Inni kun immoo summii jaalala keenyaati malee meesiin wanna akkasii guyyaa tokkoof yaadiinii hin beeku. Egaan mokii koo kanan baay'ee jaalladhu jaalallee koo dhugaa. Ergaan kun yoo si bira geesse akka garaa natti hin jabaanne sin beekam. Walaloo asii gadii kanam si afeereera. Nyaadhee yaaddoon kee ulfaatus hin dadhabu baadhee waan hundumaa naaf taate miira koo cimsita maashoo jireenya koo dukkana naaf ibsita harka kee tan jira sitti galee koolu si dhabnaan dhabamee maraachuun koon oolu si malee koonaan jetta guuttee hanqina koo ati anaaf banzeelaan makiinaa jireenya koo jabaa koonaan jettee laafina koo cimsita meeluu kiyya sukkumtee caba kiyya dhinsita ilaamee sooree koo ati anaaf jalqaba sin bare ijoollummaani jiraannus wal faana yoo duunes waliini. Umararoonu wal waamnu michuuku hedduudha kan nuti naaf umaraa.
Ana la Kenya kichube michuda Kesa wali barre fumare Maqaan koo siin mogga'e sinna beeka biyyaanuu Maqaan koo siin mogga'e sinna beeka biyyaanuu Ati narraa fagaannaan natti qorraan guyyaanuu Sidhamnaan obsa dhabee nan dandeessu hidhaanuu argaa keetan sooradha hin yaadadhu midhaanuu Siin ala jireenyi koo heera fiigee baduuti Ati anaaf gaaddisa da'oo qorraaf aduuti Oddee fuulan guurtu yoomuu ishqiyyeedha Haalli kees aannani obsi kees biyyeedha Gaarummaaf oolmaa kee hunda yoon gilgaalu Barbaadeen siif dhabe jecha si madaalu Gaarummaaf oolmaa kee hunda yoon gilgaalu Barbaadeen siif dhabe jecha si madaalu Ani kan walaloo kana si afeerteem jaallattuu kee Meesii Dubaayirraa nagaatti. Jaaladha hiriyaa kan gaafa guyyaa rakkoo bareedaa jaallifaa kan fuudhu nama tokko garaan koo yeroo hundaa osooma booditaa tagaalte garraa damee maaloo wantu bitaa